sababa challenge-tti bultiin diigame. Gariin ifa abdataa ansi maleen qabu. Yooyya ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan bashannansiisanii keessaa tokko isiniif qabaddeen dhiyaadheeraati. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu jecha sabiskiraayib gochuun maatii keenya akka taatan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan gara seenaa kanaatti kan isin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeeti. Gariin ifa abdataa ansi maleen qabu. Namni bara kana keessa jaalalaanis ta'ee bultiidhaan walitti hidhatee jiraachaa jiru waliin jiraachuufis walirraa adda bahuufis sababa barbaada. Keessumaa naannoo gara magaalaa bakka hojii akka tasaa carraa ta'een namoonni wal beekan dhalootaa kaasee warreen wal hin barre gaa'ila kan uumane yoo ta'e jireenya isaanii gara fuulduraa utubuuf jajjabeessuuf carraa qabanitti fayyadamanii waa'ee egeree isaanii yaadu otoo hin taane haala ittiin wal gufachiisuun bultii yookiin immoo jaalala sana keessaa bahan barbaadaati oolu. Kana kanan jedhuuf ragaa malee miti. Ragaan magaalaa Finfinneen baase akka mul'isutti magaalaa Finfinnee keessatti gaa'ila uummachuudhaaf kan waliigalan parsantii 100 keessaa 60 baruma sana kan walirraa adda ba'e, parsantiin 20 immoo himannaa mana murtiirra kan jiranii fi parsantii 20 kan hafan qobatu nageenyaan bultii isaanii keessaa waliin jiraachaa jira jedha. Maarreyaanis durseen waa malee seenaa kana isiniif hin qoonne. Dargaggeessa tokkoo fi shamarra tokko reefu erga bultii waliin ijaarratanii baatii 4 kan guute tokkotu jira. Maarree baatii 4 keessatti bultii jechumti jedhamuyyuu ni kennamaa fire. Haa ta'uutii garuu baatii 4ffaa irratti maatii kana rakkoon qunnamu eegale. Kunis ta'uu kan danda'ee fi yeroo ta'e tokko chaalenjii jedhamee toora sooshaal miidiyaarra naanna'aa kan ture dhimma ati jaalallee koo naaf qorii animmoo jaalallee keessiif hin qoraa yoo jaalalleen koo si waliin ciise annan hiikaanii yoo jaalalleen kee immoo na waliin ciise annan hiikaanii yaada jedha ture. Gochaawwan yeroo ammaa kana chaalenjii jedhamanii tiiktookii fi feesbuukii irraa toora sooshaal miidiyaa garaagaraa irraa naanna'aa jiran baay'ee kan namatti fokkisan hanga lubbuu walii baasuutti illee gochaawwan gaggahan hedduutu jira. Dubbiin kun kan dhufe karaa haadha manaadha. Haadha manaan ishee waliin hiriyoota 4 qabdi. Hiriyoonni ishees erga fuudhanii reefu waggaama tokko fixu. Chaalenjii kana qabatanii abbaa manaa wal jala jijjiiruun torbee tokko waliif kennanii waliin ciisu eegalanii. Haa ta'uutii garuu bu'aan argame baay'ee kan nama gaddisiisu egeree jireenya isaanii kan jeeqe ture. Arfan hiriyoota isaanii marti abbaa manaa hiriyaa isaanii waliin ciisanii walis hin dhoksine wal dhoksuus hin danda'anii hundumti isaanii iyyuu ni kufanii. Maarree chaalenjii isaaniitiin yoo abbaa manaa keeyya si waliin ciise nanii kaanii kan jedhu waliin qabatanii turanii mitiire eeyyeen ni hiikanii. Haa ta'uutii garuu reefu isheen gaa'ilaan baatii 4 fixxee lakkisaa dubbii kana numatu fidee waan laayyootti ni ilaalinaa balleessaan kan isaanii mitii kan keenyadha. Yoo nu amanan waliin jiraannaa yoo nu amanuu baatanii garuu ni dhiisnaa jettee abbaa manaa isheetiin erga gaa'ila keessa seennee dubartii gara biraa waliin ciistee beektaayii jettee ni gaafatti. Yeroo kana abbaa manaan ishees eeyyeen ciisee nan beekaa jedhee isheetti himee hiriyoonni ishee warreen kaan garuu abbaa manaa isaaniis deemanii gaafanne sababa kana sababa godhatanii gaa'ila isaaniirraa adda bahanii yeroo abbaan manaa ishee amanuunii isheenis abbaa manaa dubartii inni waliin ciisee waliin ciistee waan jirtuuf dhiifa manaaf godhee anis balleesseera jettee balleessaa isaanii walitti himanii walii galuuf yeroo dheeraa isaanitti fudhatus haa ta'uutii garuu waan hundarra caalaa gaa'illi isaanii akka isaan barbaachisu waan hubataniif 4 keessaa
tokko qofaatu gaayila isaanii itti fufeem. Har'a chaalenjii jedhamee toora sooshaal miidiyaa irraa kan naanna'aa jiru kuni balaa guddaa of keessatti baata. Har'a biidiyoota biraatti kan gaggeeffamaa jiru kuni boru suuta jedhee gara biyya keenyaa akka seenu homaa gaaffii hin qabu. Namoota hedduudhaaf madda galii ta'us haa ta'uutii garuu kallattii deemuu hin qabnerra yeroo deemamu kunoo bifa kanaan bultii diigaa. Jireenya bittiinsaa jireenya jalqabame addaan kutaa yeroo ammaa kanatti chaalenjii jedhamee kaameeraa fuuldura dhaabbatee wanta godhamu hin qabne kan godhu kan gootu akkuma argaa jirru lakkoofsa hin qabanii. Jaarsa ijoollee ta'uu jaartii ijoollee taatu dargaggeessa shamarran akka isaan godhu dhaban hedduu ija keenyaan argaa jirra. Kan nama ajaa'ibu jabaadhaa jedhee kan deeggaru kan gargaaru immoo numa warra ilaalaa oolu. Gochaawwan akkasii otoo jajjabeessuu baannee hordofuurra gaarii akka hin taane otoo gorsinee daandiin nuti irra deemaa jirru sirrii mitiin dhaamsa qophii Oromiyaa yuunifoorii. Hanga yoonaatti yeroo keessannaaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayik, sheerii fi sabiskiraayib gochuun na deeggaraa jechaa qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii. Gariin ifa abdataa ansi malee hin qabu. Asoosama gabaabaa ilillii kutaa sadaffaa fi isa xumuraa barreessaan Oroliyaanaa Daani'eel. Kan mana dulloomtuu akkasii akkasitti bareechite onnee kiyya jaalalli keessaa bade onnee maalii akkasheen fakkeessitu yeroo yaadu amma asumaan osoo walitti hafnee jedhee yaade garuu waan ta'u miti jireenyi keenya akka feenu osoo ta'ee silaa yoona hunduu bakka garaasaa jiraatee jireenyi dhama'aa dhabee ture. Jireenya kana kan namatti urgeessu rakkina isaa fi buburree isaati jedheen shakka. Manni kiyya kanaan dura aara tamboo malee keessummeessitee kan hin beekne har'a foolii fi aara akaayee bunaan ulamtee guyyaanis guyyaa ayyaana akkanatti fakkaatu nagooteetis jirti. Silaas ayyaanni guyyaa kalandara biyyaalessaan labsame qofa osoo hin taane guyyaa kalandara dhuunfaan labsame ofiinis itti bashaanidha jedhee namana. Ayyaana jechuun hiikkaan hawaasa bal'aa biratti itti kenname guyyaatti nyaatanii dhuganii itti bashaanna waan ta'eefidha. Maaltu guyyaa ayyaanaa sana yaadannoo godhata? Anis kanaafan guyyaa kana guyyaa ayyaana kiyyaatti jechuufan dirqame. Guyyaa baay'ee basha'uun kophaa kiyya mana koo keessa ciiseera. Har'a immoo guyyaa ani basha'u kana baay'een kophaasaa sireerra ciisaa jira. Barri dabareedha mitiire laaqan isheen qopheessite quba kiyya waliin akkan afaan hin godhanneef sassateen ishee waliin afaan wal keenyee nyaanne bunas dhugnee osoo meeshaa karaarraa kakaaftuu iyyoo biyyinaa bilbilee ture nama biraatiin na jijjiirte miti gurbaa waliin turtanis argeera bakka keessanis hin qabdanii walirratti sinin hambisa naan jedhe jette. Irratti nu hambisnaan gaariidha kaa anis kana nan barbaada jedheen deebisee fi minjaala siree kiyya irra jala taa'aa hin qoosiin dhuguma waan jedhe gochuu ni danda'a kalees ammoo na argeera jechuudha kan koollee haa ta'u siin garuu sababa kiyyaaf miidhaan akkas irra ga'u hin fedhu naan jettee boquu gadi deebistee teesse ani waan gurbaan jedhu homaa natti hin fakkaanne sababiin isaas namni kamuu waan inni gate yeroo jalaa kaasan hin jaallatu waan ta'eefi. Aboo homaan dhiphatiin adaraa yoo walirratti nu hambise gaariidha nu hin hambisu taanaan immoo nutu walitti hafuuf jirra Itti siiqeen boquu ishee ol qabee ija ishee firii akuukkuu fakkaatu sana marartiidhaan keessa isaan laale sossodaataa ilkaan ishee xiqqoo gadi baasaa baallee ija ishee yeroo mirmirsitu nyaara kiyya sochoosaa beellama sakaleessa qabatanii turaniif jecha hidhii ishee waliin wal qabsiise miira keenyaaf jecha akkuma yeroo kabajnu osoo waan biraafis yeroo kabajnee gaarii ture gidduuttis irraa ol jedheen furtuu mana kiyyaa eessaa fuute jechuun akkan hammadhee jirutti ishee gaafadhe kaleessa yeroo kaaffee waliin turre ati mana fincaanii deemuuf kaana jettee osoo isheen hin fixiin adda ishee irra dhungadheen furtuu mana kiyyaa miti kan onnee kiyyaayyuu fudhatte silaa kanaan booddee maalan si gaafadha jedheen deebiseefiin daranitti siiqe yeroo baay'ee hidhii shamarraniif dhiiraa gidduu humni addaa walitti isaan harkisu waan jiru natti fakkaata humni kuni maagneettiidha kan jenneef maagneettiin foon walitti harkisu hin jiru garuu waan ta'e tokko akka jiru nan shakka sababa kanaan egaa hidhiin koo hidhii isheetti maxxanee afaaniin dhiifne miiraan walii galuu eegalle. Yeroo isheen akka dammaa
mami of tanan jettu kan dubbati afan she son tani gororashe is akadam matmi aw sanature anis kurra kodura araba kotini ni she dagahe yiru wal ebutani walargatan miri walif abbo mami sera o madiga gadisik enisi tokko tokkon qama she randemi tarkan fink ensako ejinu loltu warana jala safi safi mi daga katae debi goga she rahu badera safi sametra dibatokko fi gamun maratoni fi gufan mami fi gicharra mille kullam bae safi sayuzen bolt qimina fi murannu abbaba biqila akuma jedan sana giddu tisi ijashe ke salalu daddaben gadijeden iju mashe dungadde kadiji daddabe afantu danda asinjede gurashe tijedes jalala kotimu yade harda hasan akkan barbaachis nenu badde tinne senis cininen walitti kotton fatte rifensa shes dahden murmashe jela sene urga afoli umama akkanardo sana sufe qamnikos kanshes ni hoe garunu ti hallikeni jannata boqonna bakka qabana kesa akkana majruti muddi she gadi darben harka kontu quwan nadabef muddi ko gadi tuqufa murte fadde murte ki yafis osoyron fudanne dafi tarawadde safisa ittin muddi gad jalalle wan waltuqan osowa ambra fayedamne hundikeni rikardi cafsina turre dirre shes mijata wan turre figichaf anafin ibne millaki yatti kobe faranjo songodatin fakkenyuma abbaba biqilatin safisan ejjechun egale mayli deras dafqato ko malen fige ofeganno daf miladuwa figunko gariya kaintanille ofittimun barbanne dirrehim beknerra milaqullade munkiya sirriya kaintane bekus ejjenna kiya dahatte jabad jabad sagale jedun akkabandi muzika attina dursite anis nan jabad hagan jabachu qabun ol hagan ejjechu qabu daran figicha dera bo dagaru nan daddabe ishe nisi ejjenna kiya nibututte daddabbi gamachu fi bututami awa ililli walin walitti dufeni kenyi dabala dufe guya sana bodas hanga mana shedifte kanki yetti galuge sutti mana ko bula turte yeron hoji dake gale gar alatti sanfi gudise manatti kachu ne gale riyo tamura san qabulle ergan dagadde bubulera hojjettu tawajira kenya tille halliko aja fc satti ta ejira eyen yero cerra aja ibasi kakkabu nama aja ibataate kansi ilalun aja fc famta ani kanaqunna miskana oso halakanan jirenya ho anam nimbekne lamatani jiranu gaftoku walgei wajira tokko rature adunatti dihe erga adun dite wajira lewanin behef taksi le ergachu ndendenyi sababi kanaf karamura sabajaji dandemen hanga manatti lafademu karaqallo garamana kiyage sun qabadde akkan karamura sademen fuldura kiyan konkolatan tokko ifsa dera ijakiyetti ifsenatti dufe ifni isa ijakiyewan daddafsisef harka kiya ijakiyer ragoddin hagana cina darbutti gadijede indabarsuf dabadde konkolatan sun garu na cina darba jiro sun tani garakiyetti dufa jira jalaba qachu fialus dallam mana bornota ani cina jiru qore qabawan taef garanitti goru wallale oson boda tribi hajrus konkolatan surukute della manabarum sa sanatina mattanse nabode garu waninta iyadad yiron ijakobanadde ilalu fiali godu hundunatti bararisa debisen ijaki yakandunun fadetti qomaki yakakkabu da fiali ngode qamniki yahunda nadukku bajira bakki dukubin nattin dagahamne injiru qamiki yahunda hidamesira akandunun fadetti manayala kanjirun bare suuta ijaki yeron banaddu riyako dira qofatu najina ko jira wan umames isagafachun barbanni kesikiya iyo akka konkola tanarukute natti mejrawanta ef kana gidduti riyanki yanatti siqe abbe damakte oso annama butu figdu lubunke butamte olte yokuni najedu dukubbi haman natti dagahama wanjiruf wan inina najede kanattille seqo indandeñi duguma networkitu sandide male ergamoni dua heddun sanni siyala turan ugati ati galagalchitu sanatu akka bloketti sijabe sata amale namni akka sanatti konkolata darukutame qore walakabue lubudanni hafajechun namandandesisu yukuni nanjedu hagi kuni narattrawachu sa ani wanin bekun qabu kana hunda akka anarattrawatu kanisa kakase ililli nigate ture ani lafa kase wan fun fadden radame su yadef tausawachu nisnan ibne bagallubun ole midamni narage garu mal malakata isin beku fulliki yes akka jirun hagu game ninja fakka denjira akka mina kan fayu beku badus akkan fayu garu abdin qaba kan qama kiya hafu onnen kiya kam
hiriyaki yang gedutti ililin esajerti jedeni ningafatdi ililin irokan esat argamti fulbana kan ililin argamtu nan jedenatti kose esajerti jedes hanga sagalenkiya ukubbi madaki yanatti dagesutti iyeni sagafatdi hiriyanki yes isasila kosa jiru akkan uguma are hubati ani namatokko yun argine warakae nyuma kawajirarra lakosake fudatani yero bilbilanin dufe male ani namatokko yun argine jedena debise esakashin jirtu malakashin tate huma bakkan barretti ofuma sri raciisun ukubbi dabalachunatti tae ukubbin kiyas kanduri ranatti cale madaki yes kulkul fadde kae ba ofam murtise garu umnasnan dabe midama kiyaratti ililidan dabun daranna lamshese yalin kiyasi mana yalatti torbano tamurasanatti fudate harki kiyafi murmiko wa midamef dafi mana yalati ba undandenyi kana hunduma kisattis guyan ililihiyadin indabarse tokkolle hinturre haga sana mana yalati ise guya tokkolle uftiyananga fanni nafisin bilbille osolubun jiratte garanatti jabatte hagana turti jede yadu wanta humnan ulitu ishe kunname ta udanda ajedin maltus beka kanana ankakabe ishe sakkamittankaka silas jedin wangari gari yadin of jajjabese wangudan of jajjabesuda yalake tumurteta kanafemmo deddebite hordofta gali nan jedani harkafi mormako jisun tatanina gagesani morma farkakiya wanan sirichi sochu sundandinyif yirona demu gogogu kiyara kankae robotin fakkada ture yiron mora manakenya gau balbala ratti obbo shambalna arkani tu tu malsabbe henyun namo gamo finishing gibade fakkese lafasikae silas kanhamatti kandarbu kanuma dumnisa jidani dubbidan naqoccolani homa sojelan qabin birasanin darbe riyakiya nawalin jiru jarsi kuni malte ni marate yokuni nan jedu isi jeden ijakiyan ilili barbachutin kae ofin barbada male akashenin jirre suran mora sanarra godane qeere fike sabae onagadda fakkate sun natti mera yerongara kutaki yetti siqu kutanishe inni natti anudu wada tilmamni ko sirri ture qalbin ko natti mejra ilili nin jirtu manniki yasi bakkashe duritti debitetti anis kanni sagagurarra baddente takka sire ko rantaa takka moka enda padda homa halikiya ittibitachofnan hiryankiya maltate jidi nagafate homa anta ane ittin jede son fitin dukubinkiya darannatti dagahama dufe garu bakkana dukuba jirum beku taus kulkul fannankiya daranda bala dufe kanna dukufse midama konkolata iyo bosontani ililli davukoti wa hunda silale duwanatti te akka kanatti halan amma bekun onne ko dabe qalbi ko dabu vandema kana mannas jedeen riyakiya manake satti isen bahe mora sanaras fagachu famurtese dem sakallattin qamne barbacha iro sanegni bakkan bekamnet daqiqa mora sabodasi bilbilikoni yite wamicha dera boda yada ke sanjiru kesa kanna damaksi wamicha bilbilakoti ture kibeki yake sasenin bilbilakiya basen wanan arge amanun dandenyi Asosamni gababan kitaba ahem Oroliana Daniel Barrese matadure ililin kutasa dafatin tumuramera galatoma Jalatam tuta hordof tuta kopi Oromia 24 Asosama matadure ililli kitaba obulesa kenya Oroliana Daniel matadure ahem jadu kesaf dan nesinif dubbisnetti akkabuartan homa shakito kolehin kabu Asosamni kun kutasa dafatin tumuramera hange yonatti wanna dagifacha turtanif gudda galatoma yada kesan komenti jalatti nubbarre sajecha like fi share gochu nudegara kope sufi kinde suni sin walin kanan ture gammachi sa shomen jedama kopi garbrati nangawlit debilutti turti gari Warrigun! Hey! Warrigun! Warran!